Nagaaf araarri Waaqayyoo bakka isin jirtan maratti isiniif baay'atu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota miidiyaa Mo'aa. Kun yeroo kadhannaa Mo'aati. Kadhannaa Mo'aa torbanitti yeroo lama sammadduraa sa'aatii lamaa fi walakkaatii hanga sadiitti akkasuma sanbata guddaa galgala sa'aatii sadi shaarbitti yeroo isiniif kadhachaa yeroo isiniif jajjabina gurguddaa kennaa akka jiru isinis dhuga ba'umsi keessan miiseejjiin keessan kallattii garaagaraarraa biyyoota garaagaraarraa godinaalee garaagaraarraa akka nu qaqqabaa jiru ni beenna. Haa ta'u malee arras luboota keenyaa abbootii keenya gameessota keenyaa wajjin dhaamsa isin oromiyaa garaagaraa keessatti illee na argitanii yeroo kadhannaa Mo'aa irratti mata duree akkasiidhaan nuuf kadhadhaa adaraa nuti buddeen dhabne miti nagaa dhabne jettanii imaanaa sinatti kennattan anis imaanaa sana fidee luboota keenyatti isiniif kennee akka isaan isiniif kadhatan itti isinii himeen jira. Kunoo isaanis isiniif kadhachuudhaaf dhiyaatanii jiru. As na cinatti kan argaman abbaa keenyaa luba keenya luba gaaddoo faadhaa. As na cinatti kan argaman nama isin baay'ee jaallattan luba tasheefaa akkasuma luba keenyaa luba takkeefaa isiniif kadhachuudhaaf qophii isaanii xumuranii isaanis dhiyaatanii jiru. Isinis qophooftanii akka yeroo asii isinii kadhatamu kana nu wajjin kadhattan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Haa ta'ugaa kallattiimaan dubbii gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos keessaa dubbifachuudhaan gara toora kadhannaa keenyaatti walii wajjin darbina. Macaafa Ermiyaas raajichaa boqonnaa 31 lakkoofsa 15 irra jiru waliin dubbifanneeti gara wal harkaa fuunee Waaqayyoon isinii kadhachuutti darbina. Akkas jedhanis maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos nan dubbisa. Waaqayyo itti fufee sagalee raamaatti dhaga'ame. Sagalee bo'ichaaf walwaannaa guddaa ture. Raa'eel ijoollee isheetiif hin boossi. Ijoolleen ishee waan hin jirreef jajjabaachuus hin diddee jedha. Kutaa kana yoo argitan sagaleen Raa'eel biyya Raamaa jedhamu keessatti dhaga'amuudhaan namni jajjabeessullee isheen immoo sarara dabartee jajjabaachuu waan dhabdeef sagaleen bo'ichaa hin dhaga'amedha. Garuu guddaa waan namatti tolu lakkoofsa 15 irratti boossee 16 irratti bo'icha isheef deebitu dhufe. Yeroo arraa kana bo'aa kan jirtan biyya garaagaraa teessanii dhaggeeffachaa kan jirtan rakkoo garaagaraan qabamtanii kan jirtan lola garaagaraa keessa kan jirtan fayyaan keessan gaa'illi keessa lola garaagaraa keessa kan jiru har'a amantiidhaan wajjin hin kadhadha. Waaqayyo waan nagaa keessan dhahee jiru akka dhahu abdii guddaan qaban. Waaqayyo gaa'ila keessan irraa isa hamaa akka oofu abdii guddaan qaba. Amma kallattiidhaan yeroo wal harkaa fuunee kadhachuutti darbina waan ta'eef luboonni keenyaa kadhannaa itti fufu. Amma lubi gaaddoofaa kallattiidhaan akka hafuurri qulqulluu isaan gaggeessetti kadhachuudhaan jalqabu itti aansuudhaan lubi tasheefaa lubi takkeefaa hafuurri qulqulluu waan itti isinii kenneen isinii kadhatu Waaqayyo isin gargaara gara isaaniittan isin dabarsa. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Waaqayyo isaa guyyaa bareedaa miidhagaa akkasii nuu kenne maqaa isaan eebbifna. Kadhadhaa kan nuun jedhe isaa inni kadhadhaa jedhamoo isa kadhata dhaga'uudha. Kadhannaa kadhatamaa tureenis namooti baay'een bilbiltanii nutti himaa jirtu waan Waaqayyo isinii godhe wanta baay'eetu jira. Arras hin kadhanna yeroo hundumaa hin kadhanna sagalee tokko na keessa jira isaa hin dubbisu isin dubbifachuu dandeessu. Kadhannaa Salamoon kadhate Salamoon yeroo mana qulqullummaa ijaaree fixee Salamoonii yeroo saba geggeessuuf jedhee ogummaa kadhate Waaqayyoon. Waaqayyoo halkanitti mul'atee na kadhadhu jedheen. Kadhadhu yeroo inni ittiin jedhu Waaqayyoon ijoollee saba kana geggeessuu fi beekumsa hin qabu ijoolleedhaan wallaalaadha ogummaa beekumsa naa kennannaan Waaqayyo kadhannaa isaatti gammadee wanta inni hin kadhatiin iyyuu kenneefidha maqaan isaa ulfaatu. Waan tokko akkasiin hubatta nan barbaada. Isa nuun isinii kadhannu qofayyuu miti. Isa nuun hin kadhatiin Waaqayyo kennuu danda'a. Ati bara dheeraa kadhachuu nan kadhanne badhaadhummaa nan kadhanne qabeenya nan kadhanne ogummaa hubannaa na kadhatte animmoo. Isaatiin kadhatanii iyyuu dabaleessii kennaa jedhe yeroo amma walii wajjin kadhannu kana isa nuun kadhanne garas Waaqayyoo kan biraa akka inni isinii kennu beekaati. Waaqayyoon nu wajjiniin kadhadhaa fuula keessan gara Waaqayyootti deebisaa garaa keessan gara Waaqayyootti deebisaa hin kadhanna Waaqayyoon. Haalleluuyaa. Waaqayyo abbaa Waaqayyo ilmaa Waaqayyo hafuura qulqulluu yeroo kana si galateeffannaa maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Yeroo hundumaa iddoo hundumaatti waan hundumaaf
karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaaf galata dhiyeessaa dha sagalee keetu. Yaa Waaqayyo waan hundumaaf Waaqayyo galanni siif ta'udha. Yaa Waaqayyo hirrateessi galateeffanna, guuteessi galateeffanna, ta'eessi galateeffanna, ta'uu baateessi galateeffanna, mijateessi mijachuu baateessi galateeffanna. Ati Waaqayyo hundumaan ol taateedha. Ati Waaqayyo hundumaa gararraa jirtudha. Ati Waaqayyo mo'aa bitaa biyya lafaasa taateedha. Ati Waaqayyoodha. Haalleluuyaa. Haalotaan hin madaalamtu. Haalotaan yaa Waaqayyo gooftaa hin fayyadamtu ati. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Guddaa koo si haa galatu. Jabaa koo si haa galatu. Aangoo qabeessa koo si haa galatu. Ati abbaa keenya. Ati waaqa keenya. Ati gooftaa keenya. Ati jiraachisaa keenya. Ati eegaa keenya. Ati gargaaraa keenya. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Si haa galatu. Ilaa galgala kana si galateeffanna. Obboloota koo wajjin ta'ee namoota yeroo kana yaa Waaqayyo mana isaanii keessa ta'anii nu wajjin ta'anii kadhachaa jiran kana wajjin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo si haa galatu. Si haa galatu. Si galateeffachaa moo si kadhanna. Haalleluuyaa. Yemmuu si galateeffannu situ ulfaata. Yaa Waaqayyo yeroo kana sin kadhadha. Namoota yaa Waaqayyo nagaa dheebotaniif nagaa si kadhadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan haa ta'u. Amen. Haa ta'u. Yaa Waaqayyo ganda kanaaf. Yaa Waaqayyo aanaa kanaaf. Yaa Waaqayyo godina kanaaf. Yaa Waaqayyo biyya kanaaf. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan haa ta'u. Amen. Waaqayyo waaqa nagaan haa ta'u. Amen. Waaqayyo waaqa nagaan haa ta'u. Amen. Yoo nagaan jiraate jiraanna. Yoo nagaan jiraate hojjetanna. Yoo nagaan jiraanne baanee galla. Yoo nagaan jiraate tajaajilla. Yaa Waaqayyo nus nagaa dheebonne. Lafichi nagaa dheebote. Abboonni nagaa dheebotani. Haadhoonni nagaa dheebotani. Dargaggoonni nagaa dheebotani. Ola deemaan nagaa dheebote. Yaa Waaqayyo biyya kanaaf nagaa si kadhanna. Amen. Nagaan haa ta'u. Amen. Nagaan haa ta'u. Amen. Nagaan haa ta'u. Amen. Nagaan haa ta'u. Amen. Kaaba biyya kanaaf. Nagaa. Kibba biyya kanaaf. Nagaa. Lixa biyya kanaaf. Nagaa. Dhiya biyya kanaaf. Nagaa. Giddugaleessa biyya kanaaf. Nagaa. Nu ilmaan nagaati. Nagaa. Nu ijoollee nagaati. Nagaa. Nagaa kan labsan gaararraa mul'achuun isaanii akkam namatti tolana dubbiin kee. Ati Waaqa nagaati. Amen. Yesuus ati Waaqa nagaati. Amen. Nagaan haa ta'u. Amen. Mana cufamaa keessa dhattee nagaan isiniif haa ta'u jetteeppa. Ilaa warra mana cufatanii ta'an kanaaf nagaan haa ta'u. Warra karaa ba'aa dhaban kanaaf nagaan haa ta'u. Warra waan hojjetan dhaban kanaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u biyya kanaaf. Yaa Waaqayyo lafa kanatti harka keenya qabnee si kadhanna. Biyya kanatti harka keenya qabnee si kadhanna. Sinna kadhadhaa sinan dhagaa itti nu hojjetoota keeti yaa gooftaa. Nuyi bakka buutota keeti yaa gooftaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan haa ta'u. Yaa Waaqayyo nagaan haa ta'u. Waanuma biyya kana dhaabbatu nurraa kaasi. Kaasi ati. Kaasi gaara keenyarraa. Kaasi dachaa keenyarraa. Kaasi muummee keenyarraa. Kaasi araddaa keenyarraa. Kaasi biyya kanarraa. Nagaa biyya kanaa kan hin jaallanne maqaa Yesuus Kiristoosiin kan galagale haa ta'u. Dhayyaa Waaqayyo. Dhayyaa Waaqayyo. Dhayyaa Waaqayyo. Isa biyya keessa deemee dhiiga dhugu kan. Isa lubbuu balleessu kan. Isa nama dhibbisu kan. Isa nama yaaddessu kan. Isa jireenya namaa goonu kan. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Hin waraanna haa waraanamu. Leewwaataaniin. Jawwichiin marmarataan. Maqaa Yesuusiin billaa keenya kan ciccite haa ta'u. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Maqaa kana waamna. Maqaan kun maqaa maqootarra caaludha. Maqaan kun maqaa waaqarratti lafarratti aboon guutuu sanaaf kennamedha. Maqaa kanaaf dhumarratti jilbi hundumtu nu hin jilbeenfata. Maqaa Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Haalleluuyaa. Waaqa nagaa nagaa fidiyaachi. Yaa Waaqayyo namoota kanaaf sin kadhadha. Obboloota kanaaf sin kadhadha. Dhagaa dheebonne yaa Waaqayyo nagaan haa ta'u. Dhagaa dheebonne. Waaqa Abrahaam, Waaqa Ishaaq, Waaqa Yaaqoob, Waaqa durii nagaa dheebonne sitti jira. Is goosiin jenna yaa Waaqayyo nagaan haa ta'u. Nagaa nuu deebisi. Nagaa biyya keenya irratti nuu deebisi. Yaa Waaqayyo isa nuun si kadhanne duwwaaqni goota miti ati. Waanta nuun hin kadhatiin iyyuu nuuf haa ta'u. Waanta nuun sitti hin himiin iyyuu nuuf haa ta'u. Waanta nuun dura kee hin kaa'in iyyuu nuuf haa ta'u. Nama kanaaf haa ta'u. Obboleessa kanaaf haa ta'u. Obboleettii kanaaf haa ta'u. Eebuu garaa
ishee deebis dheebuu garaasaa deebis kadhata nuyi kadhannu kana garas humni kee maqaa yesuus kiristoosii nama kanarratti waa haa godhu lafa kanarratti waa haa godhu biyya kanarratti waa haa godhu ammati kana gootutti sin gadhiifnu yesuus sin gadhiifnu yaa waaqa yesuus ammati waaqarraa nu ilaaltutti nagaankee haa ta'u ammati haala kana jijjiirtutti ammati yaa waaqayyo kana nurraa kaaftee bara boqonnaa bara gabii bara galfii nuuf iddutti yesus yaa waaqayyo garuma kee ilaalla amen ijire garbittii gara giiftii ishee ilaala ijire garbichaa gara gooftaa saala miyyi manteessuu gara gooftaa saalaala nu garuu gara kee ilaalla amen gara kee ilaalla yaa waaqa amen gara kee ilaalla amen nun salphisiin amen nun qaanessiin amen waan goonun beennu siin jedhani garboonni kee waan goonun beennu Yesus garu gara kee ilaalla idan warra gara kee ilaalan qaanii dhan lafan ilaalchistu yaa waaqayyo biyya keenyaaf saba keenyaaf waldaa kiristiyaanaaf tajaajiltootaaf amantootaaf gara kee ilaalla araarri haa ta'u amen araarri haa ta'u amen nu maari yaa waaqa amen eekkamsaan nu balleessi amen rukuttaan nu balleessi amen adabaan nu balleessi amen ingaay amen cubbuu keenyaaf jettee dabarsitee nullaati amen yakka keenyaaf jettee dabarsitee nullaati amen nu ingaay yaa waaqa nuudhi Amen. Warra gola mana kee keessa jirutu balleessi yaa waaqa. Siif abboomamuu dadhabne, siif jiraachuu dadhabne. Dubbii kee irraa kaanne, sagalee kee irraa kaanne, ajaja kee irraa kaanne. Yaa waaqayyo garaa kee nutti gadde araara nuu godhe. Araara. Waaqa abbaa araara. Waaqa ilmaa araara. Waaqa hafuura qulqulluu araara. Isa waa'ee keenya dubbatu, isa waa'ee keenyaaf dubbatu, ilma kee Yesuus Kiristoos isa mirga kee dhaabatee jiruuf jedhi araara nuu godhe. Araara nuu godhe. Araara lafa kanaaf. Araar dachee kanaaf araar biyya kanaaf araar oromiyaaf araar itoophiyaaf araar waaqa an araaruman si garadha araar araaramee gooftaa araara kee keessa jiraa hiikam furmaati isa keessa jiraa nagaan isa keessa jiraa nu deebis hin deebina nu fayyis hin fayyina nu qullees hin qulloofna nu haares hin haaroofna ofitti nu deebis ngootaa si haa galata ngootaati waaqayyoodhaati nama miti nama kee yesuusiif jetti ammas kadhannaa keenya nuuf dhagayi yaa waaqayyo nu boqochiisi waan garaan isaanii barbaadu ati godhiif waan garaan isaanii fedhu ati godhiif waan garaan isaanii dheebote ati godhiif isa isaan sin kadhatiin godhiifi gammachiisi waaqayyo bara kana bara gammachuu nuu godhi ammas kadhata ol harkaa fuunee fuula keetti dhiyeeffannu kana nuu dhagayi si abboomna miti nuyi si kadhanna waaqayyotti kan jaallatamtan obboloota nanaa hafuurri qulqulluun mana keessan keessa biyya keessan keessa humnaan akka hojjechaa jiru amantii guutuu qabna waaqayyo gooftaan maccaa gara kootti siifan deebisaan jedhe iyya keenya kanaan deebii guddaadhaan akka dhufu amantii guddaa qabna. Sagalee waaqayyootu akkuma amma dubbifame Ermiyaasuma 31 irraa ati si'achi abdii qabdaa ijoolleen kee gara biyya isaaniitti hin deebi'u kana ana waaqayyootu dubbate jedha. Abdii qabdaa boojuun kee hin deebi'a. Abdii qabdaa fayyaan kee hin deebi'a. Abdii qabdaa abjuun kee hin deebi'a. Ijoolleen kee hin deebi'u. Biyyatti booji'amanii dhukkuba booji'aman jalaa hidhaa seexanaatti booji'aman jalaa waan isaan garboonfate jalaa ilmaan kee dhiiraaf dubaraa bilisa bahuudha. Araaran sii godhadha waaqayyo. Macaafa Ermiyaas kana irratti waaqayyo araaran isinii godhaa'edha. Deebi'aa gara kootti kottaa gara kooyidha. Egaa obboloota koo yeroo waaqayyoon kadhannu imimmaaniin harka bal'ifnee isinis deebi'aa gaabbaa deebi'aa abbaa koonaa wayya jedhaa qe'eetti galaa waaqayyo gooftaan maccaa qe'ee mootummaa isaatti oobdii isaatti gara argama isaatti nu galfachuu barbaada. Kanaaf waaqayyoon hin kadhanna waaqayyommoo isin bira jira nu wajjin jira iddoo hundumaa jira waaqayyo iddoo hundumaa jira amma yeroo kadhannu kana waaqayyo hafuura. Warri godina addaa garaagara aanaa addaa garaagara kee jirtan ganda addaa garaa jirtan waaqayyo gara keessan akka dhufu an amantii guutuun qaba obboloo tokko wajjin waaqayyo harka isin qaba waaqayyo isin gargaara yaa waaqayyo abbaa yaa waaqayyo ilmaa yaa waaqayyo hafuura qulqulluu kan turte kan jirtu bara baraan kan jiraattu si galateeffanna
maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ati nuuf Waaqayyoodha. Waaqayyo isa fayyisuudha. Waaqayyo isa jiraachisuudha. Waaqayyo isa nagaalaatuudha. Waaqayyo isa hundumaa beekuudha. Waaqayyo isa hundumaa danda'uudha. Waaqayyo isa hundumaa arguudha. Yaa Waaqayyo jennee si galateeffachaa. Yaa Waaqayyo jechee si jajachaa. Yaa Waaqayyo jennee maqaa kee waamaa gooftaa dura keetti dhiyaanneerra. Aniif luboonni kun waliigallee dhiyaanneerra. Garaa tokkoon dhiyaanneerra. Hafuura tokkoon dhiyaanneerra. Wal dhageenyee dhiyaanneerra. Waaqayyo gooftaan macaan nu dhageessa. Yeroo nuyi wal dhageenyu nu dhageessa. Ilaa gooftaa walii gallee si kadhannaa. Nu dhagayi. Waaqayyo nu dhagayi. Waaqayyo nu dhagayi. Ilaa nu dhagayi. Gara keetti yinaa nu dhagayi. Harka ol kaafnee yaa Waaqayyo hundaa siin jenna. Nu dhagayi siin jenna. Nu jirmadhu siin jenna. Maqaa gooftaa Yesuusiin nu dhagayi. Waaqayyo kadhannaa keenya dhagayi. Iyya keenya dhagayi. Imimmaan keenya dhagayi. Ilaa gooftaa yeroo iddoo kana jirru. Yeroo iddoo kana dhiyaanne. Yeroo iddoo kanatti walii galdee dhufne mata duree qabna. Ba'aa qabna. Ba'aa qabna. Ba'aa qabna. Tidhamaatanii kan dadhabdan. Ba'aan kan isinitti ulfaate gara koo kottaa nuun jette. Fudhannee dhufne ba'aa. Ba'aa bara lakkaa'ee fudhannee dhufne. Ba'aa waggaa lakkaa'ee fudhannee dhufne. Ba'aa nagaa dhabuu fudhannee dhufne. Ba'aa beelaa fudhannee dhufne. Ba'aa sodaa fudhannee dhufne. Ba'aa yaaddoo biyya keenyaa fudhannee dhufne. Baadiyyaan magaalaa fudhannee dhufne. Gamaaf gamassaa fudhannee dhufne. Maqaa gooftaa Yesuusiin ba'aa kana nurraa fuudhu. Ilaa gooftaa biyya nuyi nuuf beetta. Biyya nuyi keeyatti dhalanne. Fooniin keeyatti dhalanne. Afuuraan keeyatti dhalanne. Keeyatti amantii kiristiyaanaa baranne. Keeyatti tajaajila jalqabne. Dafqi ijoollummaa keenyaa lafa jiru. Lafatti beeloofne. Lafatti miila qullaa deemne. Lafatti yaa Waaqayyo gooftaa dafqine. Lafatti yaa Waaqayyo dadhabne. Gooftaa Yesuus Kiristoos Wallaggaa dhiyaa fudhannee dhufne. Wallaggaa ba'aa fudhannee dhufne. Waaqayyo aanaa iddoo hundumaa fudhannee dhufne. Iluu abbaa boriin fudhannee dhufne. Jimmaan fudhannee dhufne. Harargee fudhannee dhufne. Waaqayyo Walloo fudhannee dhufne. Shawaa guutummaa fudhannee dhufne. Kaaba fudhannee dhufne. Kibba fudhannee dhufne. Waaqayyo gooftaa haadha keenya, abbaa keenya, ola deemaa keenya, biqilaa lafaa keenya, biqilaa namaa keenya fudhannee dura kee jirra. Garaa nuula. Biyya dhukkubsate. Lafa dhukkubsate. Nama dhukkubsate. Nagaa dhabe. Rafee ka'uu yaadda'e. Ba'ee galuu yaadda'e. Maasii isaa sodaate. Walii isaa sodaate. Saba keenyarra sodaa buufate. Sabarra yaa Waaqayyo biyyarra yaaddoo buufate. Hubannaa dhabe, ogummaa dhabe. Waadda baafachuu dadhabe joonjee. Har'a garuu kunoo dhiyaanne dura keetti. Gadi jenne dura keetti. Harka ol fudhanne dura keetti. Dukkana kana saba kanarraa kaase. Dukkana kana biyya kanarraa kaase. Ifna ta'u jedhi Waaqayyo. Ifna ta'u jedhi Waaqayyo. Ifna ta'u mana namaaf. Ifna ta'u garaa namaaf. Ifna ta'u maatii namaaf. Ifna ta'u maasii namaaf. Ilaa gooftaa walii gallee jilbeenfanne. Biyyichaaf gadi jenne. Waaqayyo dura keetti dhiyaanne. Jilba keenya lafa keenya. Harka keenya ol kaafne. Maqaa gooftaa Yesuusiin araaraan nu ilaalle. Dukkana biyyarraa kaase. Dukkana maatiirraa kaase. Dukkana abbaa manaarraa kaase. Dukkana haadha manaarraa kaase. Dukkana ola deemaarraa kaase. Dukkana lagaa kaase. Dukkana gaaraa kaase. Dukkana maasii kee kaase. Guyyaa dukkanaa'e. Guyyaa dukkanaa'e. Yeroo hojii dukkanaa'e. Yeroo qonnaa dukkanaa'e. Yeroo aramaa dukkanaa'e. Yeroo amaa dukkanaa'e. Yeroo barumsaa dukkanaa'e. Hin nyaatame. Hin reebame. Hin du'e sabi kun. Afuuraan du'e. Amantiin du'e. Du'e eeggachaa irra. Du'e eeggachaa irra. Du'e eeggachaa irra dhani. Du'e eeggachaa irra dheessan. Anuu dhageera. Wanti bilbilee. Du'e eeggachaa irra. Baqqaa dhumeera. Egaa nuu dhumeera. Du'a duwwaa eeggachaa irra. Du'a duwwaa eeggachaa irra. Maaloo gooftaa. Maaloo Waaqayyo. Maaloo Yesuus Kiristoos. Maaloo uumaa uumamaa. Maaloo Waaqa waaqotaa. Maaloo gooftaa gooftotaa.
Malo benca borgota, malo wata pota kenya, malo wali kelle, ani blubi gadi satlaw, ani faketa wangela elias itala, ani blubi takkaren kala, wali gallerra, sabakana radu kanakas, sabakana radu akas, irra debish, dua irra debi. Sabakana radebi afindwa radebi umidwa radebi angwandwa radebi laka yesus in radebi radebi unaratimarati ilikem sit afina jesisi abikambusi kokolata yarambusi sumindu sisisi radebi radebi afuratwa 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 devira devi marasara devi marasara devi kesara devi borosara devi gailara Devi Jolera, Devi Valdara, Devi Viklana Mera, Devi, Devi, Akayasus in Arabia, Natuaka Yasusi, Natuaka Yasusi, Natuaka Yasusi, Sabakana, Bari Faina, Havariu, Harina Rara, Havariu, Wakashu, Havariu, Wakashu, Rahel Gudabosi, Yes, Jajabachu that empty, Yes, why Jolesheti? Yesus hirafam tiramat malu ya waqay ingaddi tiramat atigaruruf tet siyachin boswet amen siyachin mankenan korsete amen siyachin dukana kenan ibsete amen amma yu abdi injirete amen joleken sasabete amen joleken debisete amen maka yesus ni jolenken ya debian amen jolenken ya debian wotuma ketta debian amen eketta debian amen eketta debian amen argama ketta debian amen gofta yesus sikaranna amen kanadda yette sikaranna amen iyine sikaranna amen kadijenne sikaranna amen utina kenya rafa kenya sikaranna maruma kenya qabanne sikaranna maruma rafame yesus gadame sarafame yesus la perafame yesus hada sabbat jabe sudadabi yesus abbasinki qabatto jabe sudadabi yesus wa kayo rasi kananda yesus afura kenu hi amen maruma sabakenya ndalalabo gadame sabakenya sia gadame sabela rukutami gadame sagadar rukutami gadame sadukubar rukutami gadame sabdina burukutami maka gofta yesusin arara yadachun yalalake yato amen harka qote baraka dabi harka daldales ya waqayo buwa nabi barata barate bekum sanabi waqayo gofta macca loltu lo lemo achu nabi jonje yafe maka yesusin arara yadad amen agida yadad amen waqayo sikadanna guyoni kun sabakanaf guya yadata motan guyoni kana boda guyoni kana boda guyoni kana boda guyoni kana boda gutuma bi ethiopia guyaya de tamwata amen guyaya de tamwata amen guyara rata amen garan saba wali agal amen garan nama wali agal amen garan moto ta wali agal amen garan ojo to tawaqayo wali agal amen garan walda kristiana wali agal amen gofta si kadanna kana ke sabugate soban biye je ka khanju soban dalota je ka khanju gofta jirachu kanin barban harra wali galle hinera amen setan biye kana ratti kai haidam amen amen haidam amen amen haidam abban soba haidam unni soba haidam soban biye khankul haidam dalota khankul haidam yawa sayo kharras gara kharras abdi kharras soba kana battibu hasan be kanama sobsis wadin again kanama sobsis gurana marra qalbina marra jirenya marra maka yesus ilaham amen aidam qabat tagal gofta ya petros ya petros setan yekkan maqabani gingilchu singingil chufture ani gero manti ketkallam nekanya tamre sifal merete ya waqashu Saba setan igingil juu kaya kana falmi. Amen. Biya setan igingil juu kaya kana falmi. Sikana na falmi. Amen. Kana kesa kangeti fami. Afuri para. Afuri para duma. Saba kana raha debiu. Amen. Walga raha debiu. Amen. Aman tota raha debiu. Tajakil tota raha debiu. Amen. Ila gofta. Idu arsa kere kana batal lubota. Yesus. Du arsa kere kana batal rajot. Yesus. Duar sakere khannabatan ergamot yes duar sakere khannabatan farfatot yes duar sakere khannabatan daqunot yes duar sakere khannabatan mamulot yes maqa gofta yesus num nadan ilal amen sagale fayina kenif amen sagale naga kenif amen sagale muata kenif umnium negara rasani jina dabat amen umnium negara rasani jina wajjet amen harra jalqabe sikadanna fayini biya khana kesa dunya
biyyi kun hin abdatamti, biyya kakuuti, addunyaa teeggata, Afrikaa teeggata, Awurooppaa teeggata, Amerikaa teeggata, addunyaa mara teeggata, biyya kana keessaa ibsaa araana boba'u, ibsaa guci araana boba'u, nagaa araana boba'u, ifni araana boba'u. Qaanii bara dargaggummaa nu irraanfachiisi. Yeelloo bara mucummaa nu dagachiisi. Mo'ichaan kaasii nuudhaafi. Har'aa jalqabeessi kadhadheera. Barataa barumsa qajeelu. Barataa barumsa qajeelu. Daldalaaf daldala qajeelu. Qotee bulaaf maasii na qajeelu. Gaa'illi haa qajeelu. Jireenyi haa qajeelu. Ilaa sabaa. Ilaa amantootaa. Ilaa obbolootaa. Eessuma kan jirtan har'aa jalqabee abjuun isiniif haa qajeelu. Jireenyi isiniif haa qajeelu. Nagaan isiniif haa qajeelu. Fayyaan isiniif fa qajeelu. Baatanii nagaan galaa. Laftanii nagaan ka'a. Hojjettanii milkaa'a. Simboo surraa argadha. Har'aa booda haasaa galataa. Weedduu galataa. Weedduu nagaa weeddisaa. Gammachuudhaan, faarfannaadhaan nagaa simachuuf ka'a. Nagaa simachuuf ka'a. Faarfannaadhaan nagaa simadha. Bishaan boollaa ol burqee. Nagaadhaan, faarfannaadhaan nagaa simadha. Gooftaa kana gootaa si haa galatu. Jilbar iddoo kana jilbeenfateen du'i rukutameera. Beeli rukutameera. Gidiraan rukutameera. Hiyyumi rukutameera. Ulfinni kee saba keef ta'eera. Kanaaf yeroo keenya irratti ulfaadhu. Nuuf kadhatami. Maqaa Kiristoos Yesuusiin. Ameen. Akkuma kadhachaa jirrutti kadhachaa jirraa. Kadhata yeroo darbee gooftaan akka hojjete baay'een keessan bilbilaan dhugaa nu baatu. Ani torban darbeen turre hojii wayii fidee biyya biraa deeme. Sagantaan yeroo darbee baay'ee gaarii akka ta'e dhukkubsataa baay'een akka fayyanii namni baay'een akka itti eebbifamtanii hidhaan keessan akka hiikamee boojuun keessan akka deebi'e eebbifamtanii akka nu bilbilaa jirtan nan beekanii obboloota gaafa sana nu tajaajilan fuula keessan dura jiru gooftaan sanaa eebbisu jecha Waaqayyoos bakka kadhannaa keessan dhagahee hidhaa sanarraa isinis bakka fayyitanii ammas akkuma kana dhukkubsataan hin fayyaa hidhaan ni hiikamaa boojuun keenya hin deebi'aa kadhannaa kadhanne immoo gooftaan dhugaa dhagaa isin bira akkuma dur baadiyyaa deemnee magaalaa deemnee harka sinkira bira isinirra keenya isinii kadhachaa turretti amantiidhaan as teenyee karaa tiibii moo'aa kana isinii kadhachaa jira kadhannaa keenyas immoo Waaqayyoo akka jetti giddaru hin beenna kanaaf lafa teessan teessanis akka nu dhaggeeffachaa jirtan dhugaboomsa baay'ee qabna. Yeroo kana yaada keessan qalbii keessa Waaqayyootti kennaa mucaa dhukkubaa manaa qabdu yoo ta'e dhukkubsataa hin kadhadha harka irra kaa'a haadha keessan irra kaa'a haadha manaa irra kaa'a abbaa manaa keessan sana irra kaa'a nama miidhamee jirru harka kaa'a hospitaala keessa jirtu yoo ta'e lafa jalatti harka irra kaa'a hin fayyita har'a guyyaa keessadha harkaan qaba lafa teenyu teenyee iddoo kana dhaabannee harka irra kaa'aa jirra amantiidhaan kadhachaa irra egaa harka irra keessa booda xixiqqaa gabaabaa kadhannee booda harkaan qabi kai kaase deemsisi. Yeroo deemsitu walii gadi totochoosi yeroo egaa xinnoo kadhanne booda isa booda immoo dhuga ba'umsa bilbili Waaqayyo harka irra kaa'a mucaa keessan irraa dha manaa keessan irraa abbaa manaa keessan irraa nama cabe nama rakkate nama miidhame nama waggaa dheeraa siree irra ciise gooftaa yeroo kana harkaan qaba. Haleluuyaa Yesuus Kiristoos. Roola paaka faaka seekaa baashii akka toora lafa gaseetaan dalala baashoot hin kaata maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosidhaan yeroo kana ilaa gooftaa hidhaa kana hiiki nama kana kaase siree irraa. Waggaa ja'a kan ciifte waggaa saddeet kan ciifte waggaa sagal kan ciifte dhalachuu jalqabdee dhukkubsattee hidhaa kan qabdu ba'aan kun immoo natti cime jettee kan rakkataa jirtu ganama kana lafa jirtuutti galgala kana harkaan sirra kaa'e maqaa waaqayyo waaqa jiraataan kaayidee maqaa yesuusidhaan hidhaa keetii kama kaayidee caba keessan irraa akka fayyadu akka deemu sina jecha obboloota dibaman obboloota dhukkubsataa baay'een harka isaaniitti fayyaan ana dabalatee harkaan sirra kaa'e yeroo kana kaase kaayidee. Kaayidee midhaa keetii qaba. Kaayibaa kanarraa ni kamta. Rakkina sana sirraa cabsa Waaqayyo. Lola sana sirraa kaasa Waaqayyo. Sireetti galte yeroo malee. Hin dhukkubsatte yeroo malee. Hiitoo sitti ba'e yeroo malee. Harraba keetii dhame yeroo malee. Gurra kee duudaa ta'e yeroo malee. HIV'n qabamte yeroo malee. Dhukkuba sukkaaraan qabamte yeroo malee. Kun na ajjeesa jettee sodaachaa jirta. Galgala kana harkaan sirra kaa'a maqaa Yesuusiin. Harkaan si qabne maqaa Yesuusiin. Si xunne maqaa Yesuusiin. Kai lafa jirtu. Deemee poleettii kana duukaa. Deemee poleessa kana duukaa. Harki Waaqayyo harkaan si haa qabu. Fayyinni si ta'eera lafa jirtu. Gargaarsi si ta'eera lafa jirtu. Xaxaa waggaa dheeraa. Xaxaa waggaa dheeraa. Bara dheeraa. Miila kee qabe. Harka kee qabe. Qaama kee qabe kan irraa si haa hiiku Waaqayyo. Hiikam lafa jirtu. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin. Guyyaa keeti.
yeroo keeti ganame kun humna hamaa kana nama kanarraa saba keerraa cabsiyaati. Ukkuba kanarraa fayyanii galata warra siilaatan hidhaa kanarraa hiikamanii galata warra siilaatan fayyiin argatanii warra ulfina kee himan akka ta'aniif harka koon irra kaa obboloota kana ajjiin harkaan qabaa jirra. Dhukkubaan kun kayaa deemu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka kaatee deemtuuf harka dibamaa kana sirra keenyarra akka kaatee deemtuuf hidhaa kana sirraa hiikuuf harkaan si qabneerra akka kaatee deemtuuf dibataan si xumne ayyaanaan si xumne humnaan si xumne harka dibamaaf arraba dibamaan ergaa raajii sirratti dubbanne kai deem maqaa gooftaa Yesuusiin fayyi kai deem. Xaxaan kun rakkinni kun wallaansoon kun sirraa cabu ganama kanaa kaase sirraa cabu galgala kana sirraa cabu galgala kana hiikamii galataaf ta'i hiikamii galataaf ta'i hiikamii galataaf ta'i fayyii galataaf ta'i hormaata argadhuuf galataaf ta'i gurri kee abanamu iji kee abanamu kulaalitiin kee afayyu qomi kee afayyu sammuun kee afayyu cabi kee afayyu yeroo kanaa kaase waaqayyo harka irra kaa'i hormaata argadheera fayyeera jedhanii warra galataaf ta'ana ta'an ayyaana waaqayyoo humna waaqayyoo tuqigaa obboloota koo wajjin harkaan qabneerra araara kee fayyaana kee harkaan argatu qabdu si kadhanna xaxaa kana wallaansoo kana akka irraa cabsitu si kadhanna qabbana kenniifati nagaa kenniifati dibata dhangalaasiifati ayyee walii gadi adeemi. Galateeffadhu harka nama sanaa qabii kaase akkuma ani jalqaba irratti siin jedhe qabarkasaa qabarkashee fayyiteetta jedhittiin galateeffadhu jedhittiin adeemi walii gadi kana booda nagaadha jedhe ani nagaadha jedhe kana booda fayyinni koo deebi'eera jedhe kana booda waaqayyo harka na qabeera jedhe galateeffadhu waaqayyoon inni kadhannu ta'eera hafuura hamaan kan qabamtan hafuura budaan kan nyaatamtan toshii kan isin irratti hojjetame. Zariin hidhamtanii kan jirtan xaxamtanii sireetti galtanii kan jirtan nagaa dhabaa kan jirtan qaallichaan kan rakkattan hafuura akaakayyuu kan rakkattan isin hariyaa kan jiru bariisa kan isin irratti hojjetu faayikee adafeeti hiiba lafa jirtootti kubadhu bayi lafa jirtootti of wallaalchisu bayi lafa jirtootti fuurri hamaa fuurri seexanaa kan ajjeesu barbaadu miila kaniiti harka kaniiti harraba kaniiti sammuu kaniiti. Ajajaa kan goone horii kan harkaafite mana kanii sirtu gaa'ila kanii sirtu jaddeebiyaa kan goote hiriyyaa gadi kan goote xinnaattuu kan goote salphataa namaa kan goote gadii sirba kana kaase paayikaa maqaa gooftaa Yesuusiin gadii sirba kana jirtu paayikaa humna isaa waaqayyo sigaadhaaf galgala kan hiibakaa waaqayyo sidhaayira hiijarani beekaati gaggabsi of wallaalchisi paayikaa yeroo kana kaase. Jaraan baay'ikaati yeroo kanaa kaase ifatami baay'ikaa yeroo kanaa kaase rukutami baay'ikaa yeroo kanaa kaase hiitee irta irratti hojjetu siin jedhe waaqayyi qabdeetti hin taphatu siin jedhe waaqayyi hin tagaaltu siin jedhe waaqayyi gadii namaan gootu siin jedhe waaqayyi naafan gootu siin jedhe waaqayyi jaamaan gootu siin jedhe waaqayyi waan itti siyaa galatu. Kadhata keenya waan dhageessiif siyaa galatu furmaata argatee namni kun yaa waaqayyo. Galata kee faraara kee waan dhaabatuuf galanni siifatamu fayyanii ulfina kee amanii amma bara baraatti hunduma isaanii wajjin hin ta'i nagaa hunduma keenyaaf kenni maqaan makee Yesuus Kiristoos gooftaadha jedhiiti ameen. Waaqayyoo abbaa gooftaa keenyaaf ulfinni isaa haa ta'u jechaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota yeroo kadhannaa mo'a egaa kadhannaan guyyaa irraa asumarratti goolabama egaa akkuma nu bilbiltan yaada keessan nu qaqqabsiisaa jirtan. Bilbila iskiriinii jalatti argamuun ammas yaada keessan nu qaqqabsiisu karaa tekestii yaada jajjabina nu ergite hundumaa itti fufaa jenna. Gooftaan koo Iyyasuus Kiristoos bakka isin jirtan maratti nagaa faraarataa isiniif abaayisu jecha amma eebba lubootaadhaan xumurra. Utuu eebbaan hin xumurri fuula duraa ergaan gidduu kana darbe karaa makaan Iyyasuus waan guddaa tokko gammanneerra hundi keenya warri feesbuukii ilaaltanis intarneetiis warra gahee irratti ergaa isaan dabarsan sun. Ergaa gaariidha wanti darbaa jiru baay'een isaa waa waldaa keenyaan ilaalleedha namoonni karaa argatanii waldaa makaana Yesuus irratti zammatanii haala adda addaan irratti hojjetaa jiru kan irratti hojjetamus yoo jiraate akka waldaa sana maqaa balleessu irratti sana irratti argama gatii ta'eef waldaan keenyaa hafuura qaamaaf haallaa walitti waliin jiraatanii kan mormitu ta'uu ishee achumaan immoo gammachuu guddaan kan nutti dhagaamedha hin dhagaamne isin attam luwaasin. Baay'ee gammanneerraa waldaan keenya ibsa laachuu isheetti turuu tayyuu gaddinee turre waldaan murtoon ishee maal akka ta'e ibsuu isheetti baay'ee gammanneerraa nu gammachiisa namooti ituu hin beekiin kanarratti bobbaatanii jirtaniis ituu kanarraa of qusattanii gaariidha
ወልደ ከናፍ መዋቀዩን ሀከደን ወጆቹ ያለና ገመጩን ከኘ ጉዳዳ ንበተሾም ዋቀዩን ጉዳ ገለቴ ፈና የጋ ወልዳን ከዋቀዩቲ ዋቀዩም ይሱ ወልዳ ሳዱ ከጅራ ከናፊ እርጋ ደርብቲ ዋቀዩን ጉዳ ገለቴ ፈና አመስግግስቶቲ ወልዳ ከረሳኒ ወሎተሳኒ ዱካ አከዳበተን አከይላለን ዋቀዩን ከደና አኩማ መጀደምሞ ይሮባ ኢውቱኑ በቲነሞኒ እርጋባ ኢደበርስና ሶሻል ሚዲያው ካን ሚዲያ ዋሳ ከነረቲ ካና ቲቪ ኡቱዋይኑ በቲን ጎንጎራን አሪቲዳን ኡቱዋ በሬሱ ዲቭኒ ቱድሮዋው በኔ ጋሪዳ ዋኑንዱማፍሞ ወርጎተን ስተሪናፋ ማዋቀዮ ቢያደኒ ጎተንታ ፉለቱረት ገሩ ዋንተ ኢከነወተኒ ዋቀዮን ገለቴ ፈጫ ዋቀዮን ከደቻ ከወሊዮ ጅንዳበኑ ንርጋ ደበርሳ ወልዳ ክርስቲያና ቢስ ዋቀዮ ያነሳ ሁምነ ሳባ ኢሱ አፉረ በረከና ጀላይስ ሺያይ ጉንጀዳ ዋቀዩ ጉዳይ ስናይ ኢብሱ አሜን ፋዳ አማለ ፈጅርተንቲ አርከኪ ሰኒፍ ገራኪ ሰን ገራዋቀዩ ተልፉዳ ዋቀዩ ሰኢብሱ ብራ ኢበፉዳዳ ዋቀዩ ስናይ ኢብሱ ስናይኩ አሜን ዋቀዩ ፉለሳ ስኒፈ ኢብሱ ስኒታራረም አሜን ዋቀዩ ሩሁንዱ ማፉለሳ ገራኪ ሰኒታ ዴብሱ ነጋሳ አያነሳ አራራሳ ስኒፈ ባይሱ አሜን መቃ ዋቀዩ ከነባት ከንልማ ከነፎረ ቁልቁሉ ዋቀዩ ተኮን አሜን ወፍታኒ ስናይብሽ ኢብፋባ ያታ አገዩ ስናይብሽ ሞአ